da'an fala yookaan ammoo formaata jedhee yaadullee isin dhageessisu yookaan isin biraan gayuu deemaa jechuudha. Ka duraatiin haa jalqabnuti mootummaan Abiy Ahmedii kunin mootummaa Oromoo moo mootummaa Oromoo miti ka jedhu. Kan irratti yaadii Oromoo yeroo ammaan tana mooraa qabsoo Oromoo keessalleetti mooraa qabsoo Oromoo keessa gad bu'ee ammaan tana gara uummatalleettu yaadi lama dhalatee jira. Tokkichi ka jalqaba mootummaan Abiy Ahmedii kun mootummaa Oromooti. Mootummaa ilma abbaa gadaa yookaan mootummaa abbaa gadaa, mootummaa abbichuu abbaa malaa. Mootummaan kun mootummaa Oromooti. Tikfachuu, jaarrachuu, jabeeffachuu qabna aangoon harkaan nu seentee jirti. Mootummaan kun kiyyaa garee jedhutu jira. Garee lammaffaan mootummaan kunini farra qabsoo Oromooti. Mootummaan kunini diina qabsoo Oromooti. Mootummaan kunini nyaapha waan taateef mootummaa kana lollee ofirraa qolachuu qabna. Qabsoo karaa nagaatiin yookaan qabsoo hidhannootiin haa taatu mootummaan kun diina waan taateef ofirraa buusuu qabna kaa jedhutu jira jechuudha. Yaadi kiyyi nam eessa jira jettanii yoo na gaafattan asirratti tokkoffaan haa jalqabnuti. Mootummaan Abiy Ahmedii ka Oromoo warra jedhutu jira. Warri kunini mootummaan kunini gaafii Oromoolee deebisuu deema, badhaadhinallee fiduu deema. Warri mootummaa kan keessa jiran hundin dhiigani yookaan eenyummaan hiddaan Oromoodha. Kana waan taateef mootummaa kan mootummaa akka Oromootti jabeeffachuu qabna. Mootummaa kana qabsoo qeerroo Oromootti durattu baasee aangoottu fidallee waan jedhan sunillee ni addeessuu jechuudha. Warri biraa immoo mootummaan kunin diina qabsoo Oromooti. Sirna dullacha durii deebisuu barbaada. Kaayyoon isaa, akeekni isaa, imaammatii isaa faallaa qabsoo Oromooti. Waan Oromoon argattee ka kanaan dura hunda ka duubattu deebisuu. Kanaaf waan taateef gatii kamiinuu mootummaa kan aangoo irraa buusuu qabna warra jedhee yaada isaanii dhiyeeffatutu jira jechuudha. Kan lamaan keessaa eessa jirtaa jettanii na gaafattanii yaadi kiyya jechuun bakki kallachuu gam tokkoon as jira, gam tokkoon achi jira. Yaadii mootummaan kunin mootummaa Oromooti guutumaa guututtu jedhulleen fudhatama na biratti hin qabu. Mootummaan kun diina Oromoo kaa jedhulleen fudhatama hin qabu. Garuu irra caalaa yoo laallu mootummaan kunin mootummaa Oromooti jedhee warri dubbatu sunin akka yaada kiyyatti yoo mootummaan kan of sirreessuu danda'ee mootummaa Oromoo of godhuuf fedhii ka qabaate yaadi sun irra caalaa fudhatama qabaa naaf fakkaata jechuudha. Maaliif waan kana jedhee addeessee haa dubbadhuuti. Lafa kakaahee yaada kiyya diriirsee haa dubbadhuuti. Mootummaan Abiy Ahmedii akkuma jedhettu sirni inni deeggaru, ilaalchi inni deeggaru, wanni hedduun isaa mootummaan kunin tokko itti fufiinsa mootummaa Ihaadegiitidha. Ihaadegii lammaffaa jedhee Dr. Mararaa yaame. Inni biltsiginnaan lofiin eegi jedhu Ihaadegii lammaffaadha. Ka lammaffaa mootummaan kunini Ihaadigii duraanii ka ture sirna mootota Itoophiyaa sirna darguun ijaare irrattu dhufanii jijjiirama fiduudhaan waan garii haq ta'ettu guutumaa guutuu jijjiira jechuun carraaquudhaan mootummaa dhaabbate malee hundee irraa kaasee mootummaan kunini mootummaa waan dhaabbate jijjiira guutumaa guututti jedhamu fide dhaabbate miti. Kanaafuu itti fufiinsi sirna dullachaa, itti fufiinsi sirna mootummaa Itoophiyaa aadaan sunini ni jira jechuudha. Kanirraa kan kahee mootummaan Abiy Ahmedii haga ammaan tan dhufettu ufi jijjiiree mootummaa Oromoo yookaan ka gaafii qabsoo Oromoo deebisu ta'uu hin dandeenye ilaalchi Abiy Ahmedii akka dhuunfattu calaqqisiisaa jiru, warri isa marsee jiru, warri isa faarsaa jiru, warri hedduun isaanii warra sirna durii leellisu, sirna durii faarsu, sirna durii jaalatu waan taateef mootummaan kun takka gaafii Oromoo deebisuu dadhabuu irraa kan ka'e gaafilee qabsoo Oromoo ka jennu sanii haga ta'etti busheessuudhaan sabboonummaan Oromoo uummata guddaa xiqqeessee jiran sabboonummaa biraa deemee Itoophiyummaa hammachuudhaan immoo Itoophiyummaa fudhachuudhaan akka ilaalcha sirna durii dullachaa mootummaa qabu fakkaatu ka ta'u jechuudha. Karaa sun yoo ilaalle mootummaan kun sirna durii ni faarsa, ni dhaadessa, sirna durii ni jaalata ka jennu sirriidha. Ni jaalata. Sirni durii sun ammoo faallaa qabsoo Oromooti dhugaadha. Sirni durii sun ammoo akka sirna durii sunitti jira ammoo jijjiiramaa jira. Sirni durii sunillee Abiy Ahmed oduu hin deebisallee jedhallee hin jaaladha. Sabattanya nugusi ta'uu barbaada jedhe ta'uu hin danda'u sabattanya nugusi. Sabattanya nugusiin sirni nugusa sun deebi'ee hin dhufu.
Abiy Ahmed Itoophiyaa afaan tokko dubbattu olaantummaa afaan Amaariffaa fidaa eegii jedhu fiduu hin danda'u. Abiy Ahmed ilaalcha amantii tokko olaantummaa fidaa jedhatu carraaqeyyuu fiduu hin danda'u jechuudha. Sirni durii suniin ilaalchi gosti Abiyyi qabaatu mootummaa isaa keessa warri jiran qabaatanillee waan deebi'uu miti jechuudha. Waan deebi'uu miti. Mootummaan walama. Tokkini warri xiinxalaa siyaasaatii fi hariiroo siyaasaa qoratanii soosiyoolojistoo fi warri poolitikaa waan jedhan mootummaan tokkoffaan jaarmiyaa fi sirna jaarmiyaan inni irratti hundaa'u jechuudha. Kanirraa kan ka'e jaarmiyaan mootummaa Itoophiyaa ka seenalleen ka ture ka Ihaadegiin duratti turelleen ka mootummaan Abiy Ahmed irrattuu gad dhaabate sirni jechuun imaammatii adda addaa haga ammaan tana ka mootummaa federaalii keessatti tajaajilaa jiru. Olaantummaan afaan tokkoo, olaantummaan aadaa tokkoo haga tahettu ammoo birookiraasiin warra afaan sun dubbatu faada suniin qabu dhuunfatamuun miidiyaan, tiyaatiriin, artiin, entertainmentiin wanni kun cuftuun warra suniin dhuunfatamu dinagdallee warra achi keessa dhufeen dhuunfatamuun waan jira jechuudha. Kuni jechuun sirna ijaaramettu waan kana godhe jechuudha. Sirni kana Abiy Ahmed hundeen jijjiiruu fi hin carraaqne xiqqoodhaan jijjiira jedhe sirni kana fudhatee jira waan taateef wanni sirni kana hedduun isaa itti fufee jira jechuudha. Lammaffaa ammoo mootummaan tokkini sirna qofa osoo hin taane ejensiidha, namootadha. Namoonni eeginu fudhannee bara sirna durii namni jechuun Goojjame, Gondarii yookaan Shawara ramadamee afaan fedheen afaan isaatiin si bulcha, sima baloon si bulcha. Ammaan tana jechuun Goojjame, Gondarii irraa namni namaaf hin muudamu, namni hedduun naannoo ofitti of bulchaa jira. Afaan ofiitiin tajaajilamaa sima baloon sun hin jirtu. Warri ammaan tana mootummaa keessa jiran hedduun isaanii afaan Oromoo dubbatan. Afaan Oromoo dubbatan. Eenyummaa Oromoo qaban. Oromiyaa keessa dhufan. Maatii qaban. Oromoof hin jedhan. Warri kun jechuun akka ejensiitu wajjijjiiruu danda'an jechuun ejentoota jechuun akka duriitti miti jechuun mootummaa kan keessa namni Oromoo hedduutu jira. Namni Oromoo hedduutu jira. Namni kun akkuma kiyyaa kan Oromoof hin jedha. Aadaa Oromoo keessa dhalate sabboonummaan Oromoo warri faarsullee ni jira jechuudha. Mootummaan kana keessa sirnichi jiru kan mootummaan Abiy Ahmed deeggaru sirna durii ta'ullee aga tokkotti sirni durii sun ammoo deebi'uu hin danda'u dubbadhee jira. Maal jennaa wanni hedduun Itoophiyaa keessa jiramee jira. Warra mootummaa Abiy Ahmed keessa ammoo sabboontota hedduutu jira. Kan waan Oromoo kana quuqaa qabanii kan wanni Oromoo kunin durattu deemuu qabaa jedhanii yaadan. An kanaa fi kanarraa kan ka'e mootummaan Abiy Ahmed Abiyyi akka nam tokkotti ilaalcha sirna durii qabaachuun mala ilaalchi Itoophiyaa dullatti qabaachuun mala olaantummaa Itoophiyaa deebisuu barbaada. Akkuma Daani'eel Kibratii maalii jedhu san. Haa ta'uuti malee waan sallee deebisuu waan danda'u hin fakkaatu. Abiy Ahmed inni nu mataan isaa jechuun warri isa waliin jiran haga ta'etti Oromoo loof hin jedhanii uf ibsanii kanaafuu warri kun Oromoo ta'uu ni malan. Garuu Oromoof hojjechaa jiranii yeroo ammaan tana jennee dubbachuun nam dhibdi. Yes, Oromoo bakkisan hojjechaa jiranillee jiran Oromoo irratti bakkisan hojjechaa jiranillee ni jira. Dubbiin wal xaxxu jechuumaaf. Akkasittuu adii gurraatti jennee asiin mootummaa Oromoo miti jennee dubbachuun nam dhibdi. Akkuma nam dhibdi. Wanni garuu mootummaa Oromoo fakkeessuu danda'u namoonni yeroo ammaan tana bulchaa irra jiranii hedduun isaanii Oromoo. Dhiigaan Oromoo. Baay'inni isaanii aangoo gurguddoo warri qabu waraana mootummaa sunii guutummaa ka dhuunfate dippiloomaasiillee keessa lakkoofsi Oromoo guddaatu jira. Kana mormachuu hin dandeenyu. Yaadi isaanii ilaalchi isaanii sirni isaan ittiin deeman hin jaalannu. Namoonni kunini Oromoo miti jennee yoo wal falminu Oromoo miti jennee Oromummaa keessa baasuu hin dandeenyu garuu warri nu Oromoo jedhee yaada. Warri kun ammoo Ormii biralleen isaan Oromoo jedhee amana. Hawaasi addunyaa bal'aallee warri kunini qabsoo Oromootu fide Oromiyaa keessa dhufanii Oromoo jedhanii amanan. Kanaafuu waan gaarii nu jibbinullee jaalachuullee baannu Oromummaa irra mulquu irra fudhachuu hin dandeenyu warri kun Oromoof hin jedha. Waan gaarii jaalanne jibbinu qabatamaan lafirra wanni jira warri kun warra Oromoo ta'uu isaanii hedduu isaanii argaa jirra. Warri kun ammoo ejensii qaban yoo fedhii qabaatan wajjijjiiruu dandayan. Sirnuma nu jibbinu sirnuma isaan jaalatan Abiyyi haq tokkotti hin jaalati jennu sani Abiy Ahmed sirni kana jijjiiruu danda'a yoo barbaade. Maalidha? Sirni kana warra akka mootota Minilikiitti lafkaa Haile Sillaasanitti cimsu Mangistuunitti jabeessa. Ihaadeeg ta'etti ni fooyyeessa. Abiy Ahmed yoo fedhii qabaate sirni kanallee akkuma warra aangoo gubbaa jiru jijjiiree Oromoo godhee ilaalchi warrallee jijjiiree haala qabatamaa qabsoon Oromoo gaafattuu fi qabsoon Itoophiyaa waliigalattuu gaafattuuf sabaaf sablammii gaafattuu fi waan ammaan tan jira laalee
sirni kana jijjiiruu danda'a jechuudha. Sirni kun jijjiiramuu danda'a jechuudha. Sirni durittuu jira akka hin jennee fi sirni durittuu jira akka jennu kunillee rakkoo qaba. Mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa sirni durii leellisuu eegii jennee haasofnu fakkeenyaaf sirni durii jechuun olaantummaa afaan tokkootitu jira. Ammallee haga mootummaa federaalii keessatti olaantummaan afaan tokkoon jira. Garuu naannoleen afaan ofiitiin of bulchiti. Olaantummaa afaan tokkoo Abiy deebisuu hin danda'u. Sirni durii olaantummaa amantii tokkoo ortodoksiitu ture. Abiy Ahmedii inni mataan isaa ortodoksii miti. Pirootestaantidha. Olaantummaa ortodoksii deebisuu hin danda'u. Warri musliimaa hedduun ammoo gaafii kennuu deebisee jedhee warra amanuttu jira. Kanaafuu olaantummaa amantii tokkollee deebisuu hin danda'u. Sirni durii keessatti jechuun warri sirni durii jennuun sun waraana to'atan, basaasa to'atan, tika biyya to'atan. Amma eegin ulaallu jennu waraana, basaasa, tika waan jennuun eenyu to'ate? Amaarii akka duriitti to'achaa hin jiru. Warri Itoophiyaa dhaadhessuu akka duriitti to'achaa hin jiru. Warri basaasa harkaa qabu harki guddaan, warri waraana harkaa qabu harki guddaan, warri sirna tikaatiif waan godhu ittiin deemaa jiru. Ka Amaarallee yoo fedhu hidhaa ajjeesisaa jiru Oromoodha. Yookaan warra maqaa Oromoo dhawatu nu Oromoo hin jennuuni. Amaarii jechuun yeroo gaarii sirna durittuu jira eegii jenne callisnee dubbannaa malee qabatamaan wanni jira qabatamaan wanni mul'ata lafirratti wanni jira warri sirni durii leellisalleen akka suni akka nu yaadnutti aangoo harkaa hin qabanii jechuudha. Harkaa hin qabanii jechuudha. Fakkeenyuma fudhannaa mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa Amaaraa jenna. Haa fudhannuuti. Oromoo miti jenna fudhannaa. Garuu Amaarii maal jechaa jira? Amaarii miidiyaa warra tareenyaadha mootummaan kun mootummaa Oromoo jechaa jira. Amaarilleen isin fudhatu. Tigreen ammoo warra mootummaa Abiyya wajjin waraan keessa jirti duguugga sanyii nurrattu labsee jira jedhanii wal dhabaa wal lolaa jiran. Kanaaf mootummaa Tigreeti miti. Mootummaa Amaarallee miti. Amaarii mootummaan ammaan tan jiru tareenya kabaalee taraatii mootummaa Oromooti jedhanii achi qubee ofirraa qabaa jiran. Inuma didnee yoo mootummaa Amaarayyuu jennu yeroo ammaan tana siyaasaan Amaaraa maal fakkaata? Abiy Ahmed dhugum mootummaa Amaaraati. Waanuma jechuun qeerroo Oromoo godhe didiigee bibittinneessee garii ijjeesee hoggansiisaa hidhee akkuma diige faannoo Amaaraa diigaa hin jiru. Faannoo Amaaraa hin diigne. Akkuma wanni godhe Oromiyaa keessaa Lammaa Magarsaa qofa ka aangoo irraa kaase Oromiyaan pirezidaantii lama godhattee Abiy Ahmed aangootti dhufe Lammaa Magarsaatii fi Shimallis Abdiisaatiidha. Naannoon Amaaraa ammoo Abiy Ahmed namni isaa ta'e filataa meeqa meeqa jijjiira. Meeqa meeqa kan lakkaa'uu dandeenya. Pirezidaantii meeqa godhatte? Gadduu Andargaachoo. Gadduu Andargaachoon duubatti Dooktor Ambaachoo. Dooktor Ambaachoon duubatti Laaqoo Ayyaaloo. Achiin duubattu Tamasgen Xurunee. Achiin duubatti Aganyoo Tashaagar. Ammaan tan Yiliqaal Kaffaalee. Abiy Ahmed Amaarallee akkuma ashaangullitii itti taphatee waan fedhu godhaa hin jiru. Qabsoo Oromoo qofa kan inni diigee jedhu. Qeerroo qofa kan inni diige faannoo diigaa hin jiru. Hin diigne. Faannoo irratti lol hin labsine. Qabsaa'ota Oromoo Jawaar Mohammadiitii fi Kafaa'oof Abaa'oo qofa manatti deebisee hidhee diigee hojii ala godhe. Baaldaraas akkas hin goone. Baaldaraas akkas hin goone. Bi'aaden Amaaraa diigee bakki lamattu. Gadduu Andargaachoo fa'a, Yohaannis Booyyaaloo fa'a hin ariine. Siyaasa Amaaraa keessatti hokkara uume. Izaz Waasee fa'a, Migbaaruu Kabbadee, Dooktor Ambaachoo fa'aati hin dhumanne, hin duune. Asaaminuu Tsiggeetii fi Abberee Addaamuu hin duune. Kanaaf mootummaan Abiy Ahmedii mootummaa Amaarallee jechuu hin dandeenyu. Amaarallee yookiin hin Amaarii hin fudhatu. Yoo Oromoollee jennu Oromoollee waan garatti hin fudhata waan garatti hin fudhatu. Mootummaan kunin an akka kiyyattu namni Oromoo hedduutu keessa jira. Amaarilleen keessa jira. Guutummaa guututti mootummaa Oromooti. Mootummaa Oromoo miti jennee waan laf kennu miti. Imaammatii ilaalchiisa gariin ka sirni durii fakkaata. Sirni durii hin deebi'ullee jennee jirra. Fooyya'uu jijjiiramuu danda'a. Warri mootummaa kan keessa jiru yoo fedhii qabaatan gaafii Oromoollee gaafii biraallee deebisuu danda'ani. Fedhii dhaban malee.
An kanaaf mootummaan Abiy Ahmed mootummaa Oromollee mootummaa Amaaraallee jechuu miti. Bara dargiitti gita bittoota Amaaraa kan maqaa dargii faattu ture. Bara Haile Sillaaseelleetti gita bittoota ilaalcha Amaaraa deebisutu jira. Bara Ihaadigillee sirna gita bittaa warra Tigree keessa bahetu jira. Ammaan tanillee sirna gita bittaa Oromoo keessa bayaa jiru argaa jirra. Aadaa impaayirii hordofaa jira waan taateef. Ka Itoophiyaa guutuu cunqursaa ture, ka Amaaraallee cunqursaa ture, Oromollee cunqursu warra Amaaraa keessa bahee ture bara dargiitti Haile Sillaasee. Ammaan tan ka Oromollee Amaaraallee cunqursaa jiru sirna gita bittaa ruuling eliitii yookaan kilaasii Oromoo dhalachaa jira. Warri kun badhaadhinna durummaa uf duroomsanii kilaasii dureessaa ka biyya bulchuu ijaaruu barbaadan malee gaafii Oromollee gaafii Itoophiyaallee deebisuu miti. Abiy Ahmed Oromoo, Amaaraa, Maalii, Itoophiyaa waan jedhu kan hunda akka jechuun kortoo aangoottus fiduu laalaa malee sanii alatti Oromummaan, Amaarummaan, Itoophiyummaan yoo aangoo isaan jabeessanii aangoottus hin finne hiika waan tokko isaaf hin qabdu. Ortodoksummaa, Kiristaanummaa, Pirotestaantummaa amantii fi mitinni uummata ittiin to'atee aangoo isaa ittiin cimsatee jabeeffatee Abiy Ahmed karaa hundaanuu aangoo isa jabeessuu aangoo isa cimsuu barbaada jechuudha. An kanaaf mootummaan Abiy Ahmed mootummaa Oromoo moo Oromoo miti kan jedhu deebisuun akka malee gaafii jajjabduudha. Akka malee gaafii jajjabduudha. Garuu wanni gabaabduu naan jedhu mootummaan kun gaafii Oromoo ka qabsoo deebisuullee baatu. Oromiyaa keessallee tajjecha gurguddoo godhuullee jiraatu. Qabsaa'ota Oromoo diinomsullee sabboonummaa Oromoo xiqqeessullee namoota Oromoo hedduutu keessa jira. Gaafii Oromoo xixiqqoo tokko tokko ammoo deebisuu fi carraaqaa waan jiru argaa jirra. Cacarraaqaa jira uummataan sobuuf. Waan inni goggodhaa jiru waan tokko lama xixiqqoo tokko mul'achaa jira. Garuu mootummaan kun warra as keessa jiru hedduun isaanii Oromoo ka ta'an aangoo gurguddoo ka Oromiyaallee irrattu ka federaalii irrattu argaa jirra. Gariin achi keessa warra jiru sabboontota Oromoo wanni Oromootiif Oromummaa itti dhagahamu hedduun jiraachuu jira. Bara Haile Sillaaseellee bara dargiillee warra akkasiin jiru jettanii haasawanii maltan ni jiran. Garuu ammaan tan lakkoofsi baay'een jiran. Naaf fakkaata. Warri kana jechuun Oromoo miti eegii jennu qabsoo Oromootu fidee. Qabsoo Oromootti durattuu baasee aarsaa hadhaa waaqeerroo fi qarreen Oromoo kaffaltetti waan goottuu fiti. Gaafii Oromoo deebisan moo hin deebisne qabsoo Oromoo jalatan moo hin jalataniin waan biraati garuu qabsoo Oromootu durattuu fide aangoottu fide aarsaa qabsoo Oromooti bu'aa qabsoo Oromooti. Warri kun Oromoo jedhu ofimaan hagis garitti nu jaalanne isan Oromoo miti jennee irraa mulqulle warri gariin Oromoof hin jiran aadaa afaanii wanni isaan dubbatan akkuma kiyyi kana akkuma keessa. Warri kana Habashaan sabni biraalleen Oromoo jedhee yaada. Hawaasi addunyaalleen Oromoo jedhee yaada. Kanaaf mootummaan kunin Oromoo moo Oromoo miti wanni jedhee dubbannu mootummaan Shimallis Abdiisaa mootummaan Abiy Ahmed Oromoo moo Oromoo miti wanni jedhee dubbatamu gaafin yoo kaasuu barbaannellee deebiin mootummaan kun mootummaa Oromoo miti jennee wanni diinomsinu. Yookaan ammoo mootummaan kun mootummaa Oromooti jennee wanni dhumannuufillee akki lachuutti nam dhibaa jechuudha. Garuu Oromoo hedduutu keessa jira. Gaafii Oromoo deebisuuf dandeettii qaba mootummaan kunin nama Oromoo hedduutu keessa jira waan taateef guutuma guutuu akkana diinomsine alagaatti hin galchin. Alagaalleen fudhachaa hin jiru. Mootummaa kana ta'etu bira dhaabbachuu qabnaa. Mootummaan kun qabsoo Oromootu fide. Namni garii yoo mootummaan kun Oromoo wajjin nagaa buusuu barbaade qabsoon Oromoo waan durattu fideef mootummaa kan wajjin haasofne dubbachuu dandeenya waan jedhutu amana. Sunilleen akkasitti ilaalama. Kan eegi jenneen dubatti mootummaan kun inni mootummaa Oromoo miti warri jedhan yeroo ammaan tana. Mootummaan kun inni mootummaa Oromoo miti warri jedhutu jira. Mootummaan kun inni namoonni mootummaa kan keessa jiran Oromoo garuu kaayyoon isaa kaayyoo Oromoo miti faallaa qabsoo Oromoo warri jedhutu jira. Tokko mootummaa Oromooti miti ka jedhu. Lama mootummaa kan keessa namni jiru Oromoo ammoo kaayyoo warra kaayyoo Oromooti miti kaayyoo sirna Itoophiyaan irratti hundooftee bakkaan baasuu barbaadan ka jedhu. Warri mootummaan kun mootummaa Oromoo miti yookaan mootummaa diinaa jedhu
qabsoo hidhannootiin mootummaa kana aangoorraa kaasna jedhanii yaadan. Warri mootummaan kunin kaayoo Oromoo irratti hin dhaabanne Oromummaa hin qabu. Gaafii Oromollee hin deebisu. Faallaa qabsoo Oromooti jedhanii yaadanii qabsoo karaa nagaatiin mootummaa kana aangoorraa kaasnee filamnee uummatatti dhufnee mootummaa mataa keenya dhaabannee gaafii Oromoo deebisnaa akka jedhanitu jiran. Ilaalchi kun lamaan yeroo ammaan tanaaf falmii kaastee jirti Oromiyaa keessatti. Warri mootummaan kun diina Oromoo jedhu diina qawween nu cabse qawween cabsinaadha. Warri mootummaan kun ammoo namoonni asirra jiran Oromoo qawwee walitti hin kaasnu karaa nagayaatiin mootummaa kana karaa irraa gorsinaa jedhan ammoo karaa nagaa jedhan. Kanaaf yeroo ammaan tana qabsoon Oromoo karaa nagaa deemuu qabdi moo karaa hidhannoo ka jedhu irratti wal dhabii mooraa qabsoo Oromoo keessatti uumamee yeroo ammaan tana burjaajii guddaan uumamee jira jechuudha. Waljajjiin guddaan asitti uumamtee jirti. Ani qabsoonni karaa nagaa barbaachisti ka jedhu qabsoon karaa nagaa ni barbaachisti. Bu'aa buusti. Bu'aa buusuu dandeetti. Bu'aa buusuu baachuu dandeetti. Qabsoo karaa nagaa jedhee warri itti amanu qabsoo karaa nagaa godhuu danda'an. Ka hidhannoo jedhanii itti amananii ka hidhannoo godhuu danda'an. Wal nama hin dhabsiiftu. Maaliif qabsoonni karaa hidhannoo kun barbaachisaa jedhee wanni ayyaaduuf qabsoon kun miidhaa dhabdee odoo hin taane yeroo garii mootummaan Abiy Ahmed illeen sirna dullacha durii humnattu amana qawweettu amana. Nama qawweettu amanee qawween si bulchuu barbaadu qawween dura dhaabbattee humni kan agarsiifte odoonni hin jaalannee dirqisiifte gara teessoo mariitti fiduu dandeetta. Humnaan dura dhaabbattee humnaan cabsite mootummaa humnaan si cabsu barbaade humnaan dura dhaabbattee dirqitee gara araarattu gara mariitti fiduu dandeetta jechuudha. Kanaaf qabsoon nagayaatii fi qabsoon waraana jedhu waliin dhabu ana kiyyattu. Warri qabsoo karaa nagayaatiin hojjannaa jedhan balbaltii karaa nagayaa cufamtee jirti garuu balbala dhiphoo jirtuun haa carraaqaniiti. Yoo warri qabsoo karaa hidhannoo cimee jabaatee jedhe mootummaan kun akkuma warra Tigraay waliin haasahe warra Oromoo wajjin haasa'uu danda'a. Yoo warri kun jabaate. Yoo warri kun jabaate mootummaallee waraan laf keewwatee warra waraantiin laf keewwadha balbala nagayaa balbala araaraa balbala qabsoo karaa nagayaa bal'isnee bannaa jechuu danda'a. Qawween balbala karaa nagayaa saaquu dandeetti yoo humni qabatte. Mootummaan Abiy Ahmed jaalatee mitam ka Tigraay wajjin mari'achuu barbaadu. Humna ofiitiin of kabajsiisanii. An kanaafuu warri qabsoo karaa nagayaalleen qabsoo karaa nagayaati waan danda'a godhuuti. Ka karaa hidhannoolleen karaa hidhannooti waan godhaa godhuuti. Deeggartoonni qabsoo hidhannoo warri qabsoo nagayaa irratti duuluu hin qabanii warri qabsoo nagayaalleen warri qabsoo hidhannoo irratti duuluu hin qabanii qabsoon kun lamaan waliin dhabduu jechuudha. Abbuu karaa danda'e waan danda'a godhuuti. Qabsoo wal dhabaa hin jirtu. Kanaafuu namni wal dhabuu hin qabu jechuudha. Ani jechuun Jawaar Faallee maalillee ka gadhiifamaniif mootummaan haggi taheettuu jechuun qabsoon karaa nagaa waan jabaatteef uummatii Oromoo gara bosona waan deemaa tureef warra kan gadhiisallee waan jedhullee natti hin fakkaatti.